Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaa shamaa ashamaa nageenyi badhaadhaa hordoftoota fi daawwattoota keenya ani haadhuuf isin jedha har'a waan ajaa'ibaa tokko qabadhee isin dhufee jira. Wanni sunis maali yoo ka jettan taate waan ajaa'ibaati waan ajaa'ibaati waan akkaan nama ajaa'ibsiisu waan akkaan nama dinqisiisu nama kolfisiisu wallaahi waan ajaa'ibaati waan agartee gurratti illee nama tolu homaa miti inshaallah. Dheengadda guyyaa 2 dura immoo akkana faayoon haati mana raajuu jechuudha. Fuula hidhattee akka namni isin beeknetti akka agartee nama ajjeesu tokkotti agartee dhoyfattee fuula isii akkasitti isiin hulaa tumtee jennaan ani agartee dhalaadhaa maal barbaadde jennaan haadha gaaddisee barbaada maaliif nagoomaa fi eeyyisimaa nagaa gaafachuu fi akkana ollaa kana maal jettee tumaan ani ka dhalaadhaa hedduu amrii ittiin jabeessine dubbii ittiin jabeessine jalaa bane isiin ka nama biraati akka nama biraa fakkaattee nutti dhufte garuu isiin faayodha booda immoo viidiyoo har'aa gadhiif tokko ka laalu taate kalee gadhiif tokko waggaa laallutti inumaa mana haadha gaaddisee akka nama dalagaa barbaadutti dhuftee booda ammoo mucayyoon teessuun agartee bakka hin taanetti argaa jira mucayyoon sun teetii maaf akkas gootee guddisni isii sun hin taane maal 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 jettee inumaa xiqqoo harkaa tokko gooteedha. Isii wanni akkas godhu waan keessa bilbilaa jiru aarii akka malee waan qabduufi waan san hunda haasofte garuu ka garaa nama nyaatu. Osoo fuula dhoyfachuu baattee fuula banaa dhuftee an faayodha an jaartii raajuuti ati haadha gaaddiseeti. Inumaa isinuu akka gaariitti wal baranii waa hunda waan silaa barbaachisu osoo itti himatte inumaa rakkoon qabu ture nuti akkasi gammanna. Haati gaaddisee inumaa isii tan ni barbaaddi. Maaliif barbaaddi? Dararuuf tumuuf waan adda addaatti osoo hin ta'in isii tana gargaaruudhaaf. Isiin tubbadii takka hin qabdu rakkoo takka hin qabdu waan takka waan balleessite hin qabdu inumaa gurbaa mataa faajjaa san mataa bara akka maal zaqquun godheetiin akkatti ol qalaabee akkamitti deema muca isatti aaraatti ijoollee 2 moo 3 irratti gateetiin suuqa seenatee oliif gadeedha dhalaa maraatu dubbise tanagaa qabdu dubbise taan dubbise tana dubbise nama guddaadha ijoollee hin jedhu guutuu akkamatti hudduma qaree akkamatti jala deemaa oola. Kanaafuu isiin bobaa sun waan qabduufi ammoo akka isiin itti dhufte immoo akka biraati. Har'a hoo agarra immoo akkana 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 jedhettee numaa taajuu raajuu moo taajuu sun waan isiin goote walumaanuu agarre ta'a. Waan takka irratti nan bifnee huccuu wanni silaa kufoo inni qabu gurbaa qullaa dhaabdee har qullaa bar akkas nama godhu jechuun fafa qaanya isatu san uf godhe isii miti isatu uf diqqeesse isatu waan hin taane dalagee akkasi garaa gubee san irratti godhuu dandeette nuti ammoo nuti isii osoo hin ta'in isii ammallee kabajaa qabnuuf akka ilmoo teennatti ilaalla. Haati gaaddisee akka ilmoo isiitti ilaalti. Ija gaaddisee ilaaltuun isii ilaalti jechuudha. Anis akkasuma. Isa ammoo isiin kofoo irra ciccirtee miti. Nuti isa akkatti cicciruuf deemna kana. Akkanatti humna humnatti takka takkatti jechuudha akkatti isa cicciruuf deemna kana waliin xumuree arguuf deemna. Ani yeroo gabaabaa keessatti osoo guyyaan lakkaanne sa'a muraasa keessatti isa kana irra gahee waan an godhu walumaan arguuf deemna. Waan ani isa san godhuuf deemu arguuf deemna. Akka garaa nu gube kanatti ganaa isa gubuuf deemna. Akkatti isa laalessuuf deemna ganaa. Kanaafuu haati gaaddisee waan kanas waan agarteetti hin fakkaatu. Mana keessaa xiqqoo waa shashaagalaa jirti. Mee viidiyoo kana itti himee waan isin jettu kalaallu taana haga xumura sagantaa keenyatti wajjin turaan afeerraa kenna. Inshaallah walumaan itti dhufnee agarra. Haadha gaaddisee! Haadha gaaddisee! Fagoo itti maal fagoo maal fagoo fagoo. Fagoo jetti manni kun manuma akkamiin jedha bara. Maali manni akkanaa kun wal gaadda. Maaluma kophaa deddeemtati maal nama bira teettee nama bashannansiiftu maaluma kophaa matee deddeemta. Bashannansiisa immoo. Maaluma kophaa matee manuma keessa akkuma nama. Waanuma si bashannansiisu dhabee. Mana si bashannansiisa. Tawaa hawaasa sirreessaa tawaa muraarta. Isii waan qad. Aboo bara kanatti beekama. Kanatti beektaa bara itti beektaa kana. Maal itti beekaa? Waan akkanaa kana qopheessu ittoo beektaa. Maal nyaannaa miti nyaatan garuu bakka gammaddee si jechuu barbaada kaasumaan. Maal argite immoo? Maali soddaa argatte? Baga gammaddee. Saafataa kana irraa dhaabu. Saafataa haasaa akkanaa kana jiru. Ati maal hordoftu mana Waan argatte? biraa Fatuuli. haasa'i. Maali jennaan? Waan taasa'an baay'ee jira. Yeroo hedduu waan kana almas dur argaa beekte rabbiin oofeetu baay'ee bira fida. Ati eeggatuftii waan taate taate dhageetta. Namoonni kun akkatti dhaadata mataa warra wanni fakkeessee duumessamu maali gaaddisa fakkeessee akkasitti. Warra isin nyaannu. Maal nyaadhaa miti maal silaa namni jiru homa nyaata. Garuu yaa agarteetti goma rabbi sanii. Maal immoo? Maal jetta boo, gurbaan akkatti maa mucaan eeggadda dhufte guyyaa 2 dura. Ta fuula dhattee nuti si fuula irraa banuu fi agartee yaalii goone sakka. Jaartii gurbaa. Jaartii raajuu mootaajuu. Jaartii isaa taatee as baate nu salaluu dhufte mucayoo. Naan hin jettu. Bar ufumaa bar ijootii amanuu dadhabee sin jedhama. Maal haasoftaa fi? Ajaa'iba kunis. Akka Madaa maal hojjetamus kun dhugaa ta'e didan. Zaayira qulqulluu. Mucaan akkasitti fi. Eenyu si hime? Maali viidiyoo si garsiisaa feete maal kun qabu akkattuu amantii yookaan viidiyoo amma si garsiisa. Viidiyoo maali jedhe? Telefoonni shaanarra jira. Viidiyoo si garsiisaa feete. Ilma mana haadha gaaddisee dhaqee akkan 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 akkana jedhanii. Mucayyoo tee ni qabatte moo hin qabattuu gaaddisee? Yoo qabachuu baatte wal agarraa jedheenii numaa ishii agartee lubbuutti fidee itti dhaadadhee itti dhaadadhee itti dhaadadhee biraa deemtetti. Garuu shumaa fi. Isuma inumaa intumaa iyyuu hin caccabsaa jedhee isiin sunillee xiqqoo akka haadha tiyyaatii innis namtichi sunillee akka abbaa kiyyaatti ilaalee xiqqoo garaana nyaatanii biraa deemne jetti. Shummaan nu tumtee moo? Wayyoo yaa rabbi kiyyaa yaa rabbi. Maali maal maal. Amma mana kiyyatti maal jedhe maala baqattiree maa hidhattee dhuftire anuu ishii barbaaduttan jira indoom eessattan ishee argaara gama ishee nurraan argadha jechuuttan jira. Maal aadaa barbaachisaatu martee ta'e Xiqqoo ta'an beekaa. xaraxaree bare xaraxaree tananii aduma sana nama tokko daftee ebeluwaati jechuun ishee midha bara. Sirri ammas. Nama kee dhufe tokkos immoo waxxarte akka humnaan qabutti. Keessummaan kabajaa miti. Keessattuu Kabajaa alaadha. qaba. Keessummaa jedhi galaana jedhee hin dhufaa hin ba'a. Sirri. Hin darba waan ta'eef mudditee kufaati irratti fudhachuun sanaa dhalaadha. Nutoo dhiira ta'e iddoo waa tokko. Kifaatii miti kaa osoo siis dhooyte guyyaa sana akkamiin dhooyta maali nama mana kee dhufe akkamitti maal jettee Isaan kabajaa. nama dhufte Kabajamaa koo akkamitti dhooyta miti. Hidhattee dhufuun sunuu maaliif hiree edda ishii taate? Kan jedhame. Fuu akkuma dubartitti alattiidhaan deemtee mana naa dhufte saaqattee teessee intalli kee maal irraa dhoowwillee too jettee waan irraa bareeda. Maal ani ijaartii. Ani iddoo meessaan ishee argaa haala kamiin ishee argadha jedhee tanan xaartu irraa dhufte maaliif? Isin kana biraatti dhufte maali? Yaada namaa yaada. Hin bobeetti irra ilaali irra ilaali irra ilaali irra ilaali irra ilaali. Amma dhuguma keessa. Hin bobeetti, hin bobeetti. Mela agarsiis viidiyoo ani nama Dhiisi dhiisi. Dhiisi viidiyoo wallaahi maal akkanattuu dhamataa. Maal jennaan ani ka garaan nyaatte. Hin gubatte irra ilaali maali jennaan maali gurbaan barre dhalaa magaalaa tana keessa atta magaaddisuma qofa jettaa arga. Dhala magaalaa tana keessa ta arrii filattu jettamu. Ta shurubbaa dhawattu jettamu. Ta ol deemtu jettamu. Ta gad deemtu jettamu. Guutuun inni salaama gaafata. Waa ishummaan maaliif akkasitti? Maaliif uuma akkanaa naaf hin galle uuma akkanaa naaf hin galle. Maaliif maa akkan goote shummaa? Mata masaa jala dhokatee akkatti akkam nagaa hin deemne daanaan ishii Waa isa baalagee dhiiraa bakkuma tokko tokko jirti aadi kan inni dhiiraa dhiirummaa. Dhaagaa isaa addumaa dhiiraa. Ishummaan kanas dhufte Dhiira guutuu walitti qabineeti. Ani maalan ishii balleessa? Nama tasgabbaa nama hayyuu meeqa jiraamti. Ani maala godhe ishii? Anuu ishiin barbaada iddoo biraan mata buusuuf hin barbaada. Kanaaf kan ati osoo agartee hin deeggartaa yookaan hin deeggartaa Deeggartaa. waan dandeettu ni gargaartaa irratti yookaan. nan hirmaadhaaf iyyuu. Yaadanis waa hundaan ni gargaartaa miti maal badii maal qabdi maal balleessi Maal balleessite? Tafii difuu aarii. Kan ishiin akkatti jirtu garaa na Gubate gubate ani ilmoo kiyyarra ishiifaf garaa na gubate dhugaa yoo taate. Daa'ima lama biyya namaatti ilmoo dhalaa irratti gatanii deemu jechuun Safu akkamitti? safu fafa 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 qaanyii. Sanaaf Du'a, du'a, gurbaan du'a. akkana jiru kuni ishee ashkarakaree ishee akkasitti ilmootti harraagafee biraa deemee nadheen irraa nadheen daa'ima ganaa waa tokko hin beekne fa'aa karaa irraa qabuudha hoo yaalu. Kuni itoo obboleessi tokko gonni ishii jiraate akkasitti taphata. Wai san qofa sa. Ishee bu'aa dhagaatti bara. Intalli fayyaa hin qabdu akkasiiyyuu ati. San qofaa miti. Maaliif soddaatiitii bira dhayxaadhee tumuuf dhufe argite? Sa'aati san qofa. Eenyu isaa sodda? Ayya. Haadhuma gaaddisee bira maaltu si geesse soddaatiitii bira? Maaliif naannoo san dhaqee Yoom akkas Karama sanuu maa baatee jedhee bartuu ofitti dhaqee booda rabbiin ka abbaa haqaatiin isiirra oolche. Isiirra oolche. Rabbiin abbaa haqaatiin abbaa dhugaatii Maal qaba. softaa yaa dubbi kee nama noboo. Mee fidi mee Kolfaan biloo ta'e mana telefoon marraa kolfaan ta'e kolfaan ta'e kophaa ta'e kolfaan ta'e isin jedhama. Wallaahi. Akkunni haasoo gurbaa akkunni haasoo qarma. Soddaa eenyutu isaa soddaa ta'e akka Maal isin maraattu jedhamti inni maraata qulqullu qulqullu maraata huccuu keessa maraata dabalata bira qaba dabalata dabalata. Ee falli bayi. Mana ajaa'ibee bara. Ee falli bayi. Mana soddaatii maal dhaqee agartuu buufetti deemaa isin jedhe bara. Suni naa soddaa ta'e. Booda bar salphii akkasii manaa baafte bara huccuu irratti nan bifne. Ittiin tumte. Kadhatee booda shiituma keetillee taatu, dirama keetillee taatu, surri keetillee taatu yaa. Meezim jedhaki. Boo maqaan nyaate boo maqaan nyaate. Salphina. Numaa Salphina. warra maqaa rijaala qabu kana nu salphise nu salphise. Maali nu salphise woo? Nu salphise. Huuba urfaa Akka irraa dhiiratti salphanna. akka dhiiratti nu salphise akka dhiiratti nu salphise. Wallaahi wallaahi. Akka rijaalanitti akka gartee leencotaatti nu Nuuf soddaa ta'ee Nu salphise. ammaa dhatta warra dhagaaddisee jedheeni. Waan ajaa'ibaa bara waan ajaa'ibaa dubbii tana. Ee banne. Dhiisi dhiisi dhiisi. Ani amma kasiin jedhu Ee salphanne. Kasiin jedhu ani. Salphanne salphanne. Kasiin jedhu an amma an an anaan anna an. Safarri miti mana galgala kanaa qo'e gara. Dhiisi isii amma Amma mana ishee hordofuudha. isii amma laali wanni jennuun ati wanni jennuun nu hojiraati. Yaa faayo ati faayo qofaa miti faayo faayoodha. Faayo faayoodha manas ilaani beekta. Namni harka sirra kaa'u hin jiru. Namni qanas qanas namni quba sirra kaa'u hin jiru. Ati nuuf kabajaa qabda akkuma isa agartee nuuf ati ilmoo teenna. Badii takka hin qabdu. Yakka takka hin qabdu. Maal lafa Mee dhagahi dhagahi. Waa takka hin qabdu ati ati intala du'aa hin dhalatte intala eebbati intala safuu beektu intala waa hunda beektu kootu sisi mannaa kootu sitti qallaa kootu. Yaaduma sana ishii maal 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 badii maal qabdi maal maal badii qabdi mucayyoo. Maal na baddalte maal na Mucayyoo killeessu maal badii maal qabdi maal badii maal qabdi. Keessa haa godhu gurbaatu badii qabale. Jechuu ishiiti. Ani mucayyoo na jibbisiiste tanani Atillee irraa bahe. Atillee dhaamsuma kan dhaamtu firteefi. Maaliif mee maal mucayyoon barta feetifu? Isiinuu ijoollee isiinuu ijoollee ijoollee nama raggateetiin ka safuu hin beekne ka duudhaa hin beekne gurbaan suuqa seenatee hudduma qaree akkatti dhalaataan arga afaan hin deemneesh ta Oromoon arga akkam nagaya dalagaa isaa kan taate gurbaa. Wayi addilee dubartii. Bari wayi carraa ani carraa isaatu na ajaa'ibsa. Mucayyoo bisilee akka killeetti qabatee osoo deemani maal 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 barbaada sanarraa mee mee maal wanni maal barbaadu maal? Ani gaafa duraa ani eeggatta viidiyoo ishii tokko argeeni itti seenee inni lolaa jira ishiin illee loluutti jirti wanno qottoo wayii qabattee ittiin doorsifti. Dhawuttis hin dandeenye alaammattee malaammattee deefatti gaafa sana niitummaa isaa ta'uutti akka intalli sun beeke baay'ee tokko gaddi. Garaa laafti garaa laafti garaa Dubartii laafti. ta'uu kiyyallee na jibbisiise dhugaa rabbi. Ani Maaliifuu haga kufuu rammu. ilmoo akkana jirtu Laa laa. ilmoon akkana jirtu nama kana akkatti buutee akkan ta'uu ishiitiif wallaahi baay'ee isi keessi kunatti dhaga'ame. Uff mee dhiisi dhiisi. Xolibinni afee immoo har'a naa soddaa ta'uu dhufe garamin naa soddooma eessan naa soddooma hin jenne malee ijoollettiin hojii jirti hojiirraa baatee isaa wajjin tajaajilaqxee gara hojii ofii deemtee Kan jedhu kana kan jedhu eessatti naa soddooma kan hin jedhu kana soddoma isaa sa'aatumatu. akka jedhu mucayyoon haga Nama kufuu. soddeeffadhu dhabee kana soddeeffachuutti mana afee wayyu. Maali dhiisi bara bara kun waan safuudha waan dubbataniif. Astaghfirullah. Kan jedhan ani isiin sun garaa laafti maali Ani mucayyoon ammas calas mee. ta'u afaan hin badin. Ammas ta'u ani kan hin jedhu intalli kun hoo dhuguma ishii taatee ishii dhumatti dhufee deeme kan jettu taate ammas taanaan ani ishii nan deeggara. Yoo ishiin abbaa warraa ishii mararsiifatte malee haala ishiin ittiin hirmaadhu naan jettetti nan hirmaadhaaf. Dhugaa yoo ta'e. Garaa laafti mucayyoon. Waan ishiin feete irratti nan hirmaadhafi ka isas immoo adabee amma inni oo'ee jedhee miila ishii dhungatee ishiitti deebi'utti nan taasisaafi. Oo'ee jedhee ishii gad jedhee laal kotta ishii dhungatutti. Garuu ishiin fiqaadanyaa ta'utti Mucaan garuu waan akkas akkasi garaa waan laafti natti hin fakkaanne. tokko. Lammaffitti dhuftee deemuu ishii maaliif? Akkasi garaa jabataayyee. Maaliif ishiin? Maaliif akkasitti hidhattee dhuftee deemuu hin dandeesse? Maali namni kun bare maas fakkaate ishiin amma akka waan ati mucaa keetti ergite akka waan ati walii galchiite akka waan Maala walii galchisa maali ilmoo afaan hojiin naqe malee deema dhiira barbaadaan jedhanii eessatti isa beeka. Garamittiin beeka maali maali namni haadha ilmoo ofii namni dhiira faana deemu jedhu jira beessumatti. Maal akkuma ishiitti yaaddu wallaahi Seexana moo nama? akkuma ishiitti yaaddu wallaahi wal maal beena Wala fudhatama sila qabdi. akkasitti fudhattu nuuf Haaloo osuma fedhee. feete taate akkasitti haala sanii agartee Ofumarraa nama biraa hiiktee fakkaattee. anis dubartii ishiinis dubartii maali haadhati. Mucaan kun ilmoo keeti. Abbaa namichi kun abbaa warraa kiyya. Ilmoo kee irraa naa qabadhu. Indoom anuyyuu obboleessa tokkoof wayin abbaa tokko wayin haadha tokkoof gonni dhabiisan narratti roorisaa jira. Boruun immoo keella cabsee tambisa. Irraa qabadhu naan jette maaliif naan jette nan jedhaani. Anaaf hin taane ilmoo ta'e hin ta'u. Inna. Qabadhoo itti haqan barsi laafaa. Wanni amma hidhattee dhuftee ishiin waa kuna qabdi yookiin bakka kanatti. Maal nam tokko tokko barri faallaa. Maaliif hidhattee na dhokatti? Ofirraa fuudhu jennaan gixxim jettee didde kabalee immoo irraa hiikuu xiqqoo ishee mina qabe. Maqaa hoo maqaa biraa Maqaattis hin bare. Maqaa biraa kan biratti hoo maqaa biraa kan himatu. Maal zayituun ammoo maal akka tokko maqaan sun naannoo qabu aariin xiqqoo maal maaluma nu mudate ni bare hedduun hordofee. Nama ollatti hin seensisiin yoo siin jedhu laa kun laa dubartiidha jetta dubartiidha kan nama ajjeesu. Dhiira dhiirummaan beeku natti haa bilbilu. Kana booda. Kanaan alatti ani kan hin jedhu ammas taanaan ishiin amma hin rukutte jette moo akkam goote jette bee? Maal guttii miti garaa laaftu miyyoo kofoo kan jiisii kan asii gadi galtee asii ol qaltee kan asii gadi qaltee an osoo isii ta'e muushuu cuura cicciruun sila lukuma isaa san ciree kan qotee lafa sila lukuma isaa san irraa muree lukuma inni olii gadi hin deemtan agartee luka bu'aa qabu tan ta'a waa balleessu tan lax irraa qotee ilmaan dibi lafa qotee Qorichi isaa akkasii. gab jedhii taa'edha. Shibatee lafa Garaa laaftii huccuu irra ciccirtee maal. Miskiina rabbi. Miskiina wallaahi. Akkasii.